Qullaadha ofiyyuu dhukkubaa weeraramaadha. Maalan ajajamuu didamee rabbii jedhiiti. Garuu ajajamaa miti jedhaniitu naa barreessan. Sii galee kan naa barreessu beekaa isa macaafa liqimse isa lallabaa cimaa buleessa jaarsa. Sii galee isa waggaa 30 waggaa 20 meeqa wangeela keessa jiraatetu tamaam ajajamaa miti jedhee mucaan miskiina gooftaaf jedhee maatirra gargar ba'ee jiruuf xalayyaa ajajamaa miti kan jedhu waldaan ani dhaqeetti itti kennadhutti naa barreesse. Yesuusitti nan baafne garuu. Sii galee tuma fuufee. Ittiin sii dabalaa. Baran faarfannaa hojjedhe mucaan kun maal faarfannaa hojjeta kun lubbuu haaraa miti yoom dandeettii qulleessee ma yoom barate iyyuu utuurra deebi'ee barate iyyuu gaariidha maal kun daa'imni jedhanii mogolee koo kan na buusu dullaa gannatti dhiisan garuu ani ittuman fufu boo'icha koo bo'aa nan naafsifne jechuudha. Kanaaf dhaamsa gabaabduun ani sii kaa'u ishee kana naa kudhaammadhu waan irra ga'e waan ta'eef hinuma dhufa immoo inniisu kanaaf obbolootatu ka'a tajaajiltootatu sitti ka'a amantoota keessaa waa kaati sun hinuma jiraatti waan ta'eef waama jirtuudha hinuma jiraatti tamaan faadhiffaa dabarsee kun hojjetaa wangeelaa araarsaa fa'aa dabarsee luboota gurguddaa nu hangafantu dabarsee kun nama waaqayyo mishineerii addootti dabarsee haaraa miti jettee akka ati laphee kee keessa keewwattuun barbaada. Wanti cimaan tokko garuu gara kee dhufaa akka jiru akka ati beektuun barbaada. Hunda keessan waaqayyo isin haa eebbisu. Ergaan koo kun hunda keessaniif huntaatti jedheen abdadha. Kabaja guddaa argadhaa jabaadhaa lafa jirutti haa jabaannu. Ilillee guddaa keessa fuudheeranii. Haleluuyaa. Ameen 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 ameen. Daballee daddaballee siif laanna galaataa kee siif laanna galaataa kee. Daballee daddaballee siif laanna galaataa kee siif laanna galaataa kee. Diinni keenyan qaanaa'ee kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. Diinni keenyan qaanaa'ee kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. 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 Daballee daddaballee siif laanna galaataa kee siif laanna galaataa kee. Daballee daddaballee siif laanna galaataa kee siif laanna galaataa kee. Diinni keenyan qaana'ee kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. Diinni keenyan qaana'ee kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. Diinni keenyan qaana'ee kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. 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 Daballee daddaballee siif laanna galaataa kee siif laanna galaataa kee. Daballee daddaballee siif laanna galaataa kee siif laanna galaataa kee. Daballee daddaballee siif laanna galaataa kee siif laanna galaataa kee. Diinni keenyan qaanaa'e kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. Diinni keenyan qaanaa'e kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. Diinni keenyan qaanaa'e kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. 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 Diinni keenyan qaanaa'e kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. Diinni keenyan qaanaa'e kunoo mo'ichaan baane warra galataa taane. Warra galataa taane. Warra galataa taane. Warra galataa taane. Warra galataa. Amattuudhaaf goomattu seexana nu jibbitu jalloota qaanessite iddoo ulfinaa nu laatte gaariidhati ba'eessa nutti haftee hunda keessa ati maatii sirriidha si hubanneef nu gaadha kunuunsaa utuu nu gootu ijaan argine ol fuunee iina malee cal jechuu hin dandeenye. Hamattuudhaaf goomattu seexana nu jibbitu jalloota qaanessite iddoo ulfinaa nu laatte gaariidhati ba'eessa nutti haftee hunda keessa ati maatii sirriidha si hubanneef nu gaadha. Kunuunsaa utuu nu gootu ijaan argine, ol fuunee iyyina malee cal jechuu hin dandeenye. Galanni kee guddaa, galanni kee guddaa, galanni kee guddaa, galanni kee guddaadha Yesuusi, galanni kee guddaa, galanni kee guddaa. Uffata kee uffannee, soorata kee soorannee, gooftaa koo karaa kee babbareennee miidhagne, kiyyichi nuuf qophaa'ee nu qabuu hin dandeenye, si'i jabaan nu wajjin jira, mo'ichaan as geenye. Akkaataa geggeessuu keetu nu raajeffachiise, waan darbina jennee hin yaanne harki kee nu dabarse. Abeet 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 abeet, uffata kee uffannee, soorata kee soorannee, gooftaa koo karaa kee babbareennee miidhagne, kiyyichi nuuf qophaa'ee nu qabuu hin dandeenye, si'i jabaan nu wajjin jira, mo'ichaan as geenye. Akkaataa geggeessuu keetu nu raajeffachiise, waan darbina jennee hin yaanne harki kee nu dabarse. Akkaataa geggeessuu keetu nu raajeffachiise, waan darbina jennee hin yaanne harki kee nu dabarse. Galanni kee guddaa, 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 gooftaa koo, galanni kee guddaa, galanni kee guddaa, galanni kee guddaa. Uffata kee uffanne, soorata kee sooranne, gooftaa koo karaa kee babbareennee miidhagne, kiyyichi nuuf qophaa'ee nu qabuu hin dandeenye, si jabaa nu wajjin jira, mo'ichaan as geenye. Akkaataa geggeessuu keetu nu raajeffachiise, waan darbina jennee hin yaanne harki kee nu dabarse. Galanni kee guddaa, galanni kee guddaa, galanni kee guddaa, galanni kee guddaa, galanni kee guddaadha Yesuus, galanni kee guddaa, galanni kee guddaa, guddaadha, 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 guddaadha Yesuus. Haleluuyaa! Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Gammachuun koo kanaan hin dhumu. Hangana mana keessa olii gad fiigee nan faarsa, nan galateessa Waaqa. Baay'ee Waaqayyoon isin haa eebbisu. Kabaja guddaa argadhaa. Ulfaadhaa, baay'een isin jaallaa. Guyyaan irraa guyyaa kaleessaa kaasee gammachuu keenya hundaati. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Awwalee baga milkoofte, baga carraa kana geesse, baga gooftaa kee lammataa dhalatteettiin jedha. Ulfaadhu, ulfina argadhu. Ameen, ameen. Tamee koo ulfaadhu, Waaqayyo si haa eebbisu. Gorsaa koo, sagalee ati keessan naa keessa si dhaggeeffadheera, nama guddaa koo ulfaadhu. Anis siin bilbila, xiqqoo busy ta'eetanii naa kabajami, dhugaa naa eebbifami. Itti fufaa, barsiisaa Obsa. Eebbifami dhugaa, faarfataa keenya baay'ee jaallannu. Kaleessa gargaartee nu fidde kan jedhu, yeroo high schoolii barannu karaa ittiin deemna faarfannaa isaa kanaani. Har'a yeroo as geenyu nutti tola. Hin dhiisu, maaliifan dhiisa, nan himaa oolmaa kee kaleessaa kan jedhu tokko baay'eeman jaalladha immoo, dhugaa waliin isin ilaalee jajjabaata. Asumaan toora waliin kana ilaallatee, dhugaa rabbii, awwalee nama barumsa amantii cimsannaa baratee, barumsa duukaa bu'ummaatu jira amma. Barumsa duukaa bu'ummaa booddee immoo barumsa taalaatu jira. Waa sadii jira jechuudha akka waldaan kiristaanaa lafarraa eenyututti. Kanarratti nama sadii qacaruu barbaada nuti. Mana barumsaa Sossollaa fiitti iddoo namni kun nu jedhutti dhaggeeffadha. Namoota sadii, barumsa amantii cimsannaa kan barsiisu, barumsa duukaa bu'ummaa kan barsiisu, barumsa dhala kan barsiisu, nama sadii. Kan manni barumsaa qacaruu barbaadu nama muuxannoo waggaa 5 qabu, nama dippiloomaa qabu, nama xalayaa waaldaa isaarra jiru irraa fidatu, nama gala dhaabbate. Dargaggeessa, dhiifama nu godha, ulaagaa ittiin beemite waan ta'eef, nama gala dhaabbate ollaanidha waan ta'eef, dhuga ba'eessa gaarii nama dhiyeeffate. Isa kanaaf immoo miindaa qaba, wayifaa waggaa tokko tokko ni guunna fi namoonni amantanii jirtan ollaaniin kun toora gadhiisan nuti jechuudha. Kan fudhannu luba, paasterii, wangeelaawii waaldaa kiristaanaa, mulongeelaa haa ta'u, makanosii haa ta'u, qaaliyotii haa ta'u. Kan waaldaa muudde bishooppii hin barbaannu, ergamaa jedhanii hin barbaannu nuti. Ilaa wangeelaawwii, luba, paasterii bakka. Namoota kana sadanii gidduu kana CV isaa amma guyyaa 5tti kan galfate amma iddoo adda addaatti barumsa baratu namoonni ollaanii kun. Nuti garuu tola barsiifna, baay'ata nutti ramadaa namoota kana amma guyyaa 5tti namoonni barumsa amantii sanaan baran. Nuti ga'een keenya barsaa ramannee isin barsiisudha malee kan isin cuuphu gara waaldaa kiristaanaatti erga. Asiraatiin fuunuu mana barumsaati waan ta'eef gaa'ela hin gaggeessinu, sirna cuuphaa hin gaggeessinu, garuu ni barsiisna jechuudha. Namoonni amantii cuuphaa amantii sanaan baran, duuka buutuun baran, tajaajila baran sadiitu jira waan ta'eef. Ammuma manuu hadha olitti koo lallabaa hin barbaannu. Amantii cimsannaa baradhaa. Amantii cimsannaa booda dhaabolee waa lama taafamu. Amantii cimsannaa barateera. Tajaajila barate, duuka buutuu barate, duuka buutuu Kiristoos akkamitti akka ta'an. Sana booda immoo barumsa tajaajilaa barata. Kun akka kana ta'ee to'atti nu gala jennaa. Ulfaadhaa, asirratti yaada kennaa, mishiinarii addunyaas kakuunis dubbadhaa, namoonni yaada qabdan kennaa. Kun dookumantiidhaan malee fudhachuu hin dandeenyu. Barumsa isinirraa fudhannu, manni barumsaa immoo sartifikeettii, dippiloomaa, digirii, maastersii ni barsiisa, kaffaltiidhaan inni kun jechuudha. Asirratti jenne nuti hayyuu malee ulaagaa amma sa'aatii kana jenne malee bishooppii ayyaanaan mormaan jirru, kennaa mormaan jirru, mudamaan mormaan jiru nuti. Amma nama sadii keessaa fudhanna jenne malee bishooppii hin fudhannu hin jenne, ergaa fudhannu hin jenne. Amma ulaagaa ittiin manni barumsaa baaseedha malee. Mindaa isaa dandeenyeen kaffaluu kanaaf asumaan hubadhu. Mindaa isaanii dandeenyeen kaffallu jedheeti manni barumsaa kan bishooppii kan ergamaa guddaadha jedhaniituma malee waan biraatii miti ittiin mormaa jiru kennichaan nuti. Mishinara duniyaa, yaada keessan nu qoodaa. Tolee, maqaan Waaqayyo keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Gammachuu dachaa qabnaa, baay'ee kan nama gammachiisuuf kan namatti tolu. Obboleessi keenya Hawaleen guyyaa kaleessaa cidhanni akkuma kiristaanaatti, akkuma waliigalaatti guyyaama gooftaa Yesuus Kiristoos dhalate natti fakkaate. Guyyaan kaleessaa guyyaan dhalattuu gooftaa iddoo hundumaatti ayyaaneffama. Hundumtu bakka gammachuu qabu yeroo inni ibsatu an baay'ee natti dhaga'ame, baay'een feel godhee. Kanuma ammoo mishinaroota tokko yuunivarsiitii irraa iddoo garaa garaa irraa dhufanii wajjin dhugaa bu'uudhaan walitti qabamnee jirra. Bakka isaan gidduutti nu mammachaayanii Waaqayyo yeroo gaarii nuuf kennaa jira. Torbee kanas gammachuun keenya dachaadha. Obboleessi keenya waliin dhugaa dubbachuuf surprise nu godhee ani waa inuma hin burjaaja'e. Bakka yeroon torbee darbe guyyaa lamatu na hafe jedhu waa ol na dhufasii, akka tokkos na godhaa, midhaanis na nyaachisu, na hollachiisasii, maalan dhagaa yaa Waaqayyo, maa inni guyyaan laman jedhaa. Bakka baay'een nan cinqaati, manaa koo maa inni maaltu ta'e jetti. Maaltu uumame, maali rakkoo nama mana ga'u, baay'ee haasaa baay'ee hubateeroo nu caala iyyuu ta'u, maali Waaqayyo, maali gooftaa, maaltu ta'uuf deematti. Utuma nu mana keenya keessatti korreentii boba'e, korreentii nu dur biyyatti samman puliin korreentii boba'e, baay'ee gammanne. Dhugaa dubbachuuf gammachuun keenya kuni gammachuu dhugaadha. Gammachuu miiraa miti, gammachuu dhugaadha waan ta'eef Waaqayyo ulfina isaa fudhatu.